Dhaggeeffadhaa. Miciyyoo amma reef kisii poost ta'ee deemu kun ji'a 2 dura kan Yamanitti dhukkubsattee duute miciyyoon tun rabbi rahmataa godhuufi. Miciyyoo amma duutee miti. Poost gooneen hundinuu rahmata kadhannee awwaalamteeti jirti. Akka miciyyoo mana Arabaa keessatti qabamteetti suuraa miciyyoo biraatiin wal qabsiisanii miciyyoon sun qabamtee mana Arabatti eessa akka jirtu osoo hin beekne akka isiin duute godhanii miciyyoo barbaaduu dhiisanii osoo barbaadaa jirru miidiyaa gubbatti poost godhanii jechuudha. Maatiillee baareessuu nullee baareessuu. Peejii dagartee ilmaan Oromootiin guddifattanii isin. Ummata kanarra hoo gaaga'ama gayu biyya namaa yeroo maqaa balleessitan. Ummata achi keessaatii miti kana godhu. Namni hanga kiyyaa ummata Suudi Arabiyaa kana jaalatu guddina isaanii hawwu mirga isaaniitiif dhaabbatu yoo jiraate haadhaa fi abbaa isaaniitii rabbii isaa mootiis. Ummanni kun tuqamuu yookaan haqni isaa sarbamuu mannaa lubbuu tiyya wareega kennuutu irra gararreedha irra salphaadha jechuu kiyya. Eenyumaa'u kaniin haqa isaanii dubbachuu irratti adda rasaasaaf kennuu malee kaniin duubatti deebi'uu miti. Warri siyaasaa ummata kanaan dalayitan ummata kana hin gaaga'ina miidiyaa kanaan isinis ummatoo irraan fudhatina mormadhaa didaa. An dubbachuun hin dandaya. Akka onnee xiyyaatti waa hedduu laaquudhaan dandaya. Afaaniin garuu narraa gaaga'amtan. Ummata kiyyatu gaaga'ama. Ummata kiyyatu narraa miidhama. Wanni hundi seeraa fi heera mataa sii dandeesse qabdi. Akkatti dubbatanii seeraa fi seera qabdi. Osoo hin ta'in du'aayii goonaa fi qofa irratti haa dhaabbannu. Akka kun sagalee ta'uu miti. Isaan achi keessa haasawan silaa addunyaan quba qabaattee miidiyaan addunyaa kana haasa'isaa jiraate furmaanni arran dhufnee jechuudha. Mana keessa badee bilbiluu ree amma? Sirreesse bilbiluu? Bilbiliyaa. Gaafii laal gaafii Najjaashiif haa dhiifnu. Najjaashaa wajji haasa'u. Sagalee ol fuudhaa ani callisaa Ustaaz Najjaash Ustaaz Najjaash wajji haasa'u. Yaa Ustaaz Najjaash as ballisi. Abu Sabradiin kiyya Ustaaz Najjaash as ballisi gama bal'oo irratti inni waliin haasa'u akkasin namaa waliin haasa'u jira namnillee namnummaan keenya akkasin nu beeka malee akka biraan nu dhaga'uu hin danda'u. Itti fufa Ustaaz Najjaash ati gaafadhu gurbaa silkii hoggaa dawwalan ati wajji haasa'i. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ha bilbilu jirtani ha. Asbaa yoo dandeessan ustaad. Yaa waan keessa jiru rakkoo keessa jirullee ani akka walalottiin ibsachuu barbaada. Ayyee. Naaf dhaggeeffadhu jechuudha. Baharan daakin baharri siin baasu hidhaa jiddaan jira balbalti cufaadha gadi naman baasu hunduunee ni jirra jireenya dhamaasu hunduunee ni jirra jireenya dhamaasu. Guutuu yaadaatiin eenyu kan na baasu rabbumatuun beeka guyyaan kan nu baasu rabbumatuun beeka guyyaan kan nu baasu. As keessa rakkannee beelli nu dhammaatu natti taatee jirti jireenyi hangaatu natti taatee jirti jireenyi hangaatu. Nyaattee garaan qabu yoonni keessa jedhees afaan afaan qabu rabbuma. Nyaattee garaan qabu yoonni keessa jedhees afaan afaan qabu maaf nu galchuu didan osoon biyya qabu maaf nu galchuu didan osoon biyya qabu. Takka lamaa miti rakkoon ani qabu dhukkubsataan keenyatti yaala tokkoon qabu rabbi nuuf dirmadhu achi malee hin qabu rabbi nuuf dirmadhu achi malee hin qabu. Namni hidhadha jedhu an sammuuna hin qabu manni keessa jirus qulqullina hin qabu qulqullina dhabaa dhibeen asaasiyyaan nama keenya qabuun qulqullina dhabaa dhibeen asaasiyyaan nama keenya qabuun. Dhukkubni uzuriidhaaf himus qaanyiin qabu qaama saalaa faadha dhibeen asaasiyyaan bakki nama qabu qaama saalaa faadha dhibeen asaasiyyaan bakki nama qabu. Miidhagani gudii manni hidhaa qabu kuzii firii takka hiraanni nan qabu yoonni ciisa jedhee hirriinni nan qabu obseekumaan. Yaadachiisaa fi du'aayii irra nuu buusa. طيب بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله أستاذ قاسم أمانو شيخك هي قالي كبجمع في جالتما الله أكبر ربي عمري إسنار إريس جزان كيسن جنة الفردوس رحمن إسن جالتيرا والله قرتي أكن بني آدم انت سجالت أنا الراتك كنو أكنت سجالت ده ربي عمري كانوا فاريس شيخك إني بريدة شبابك أشتي فكنيا أستاذتك إنياتي والله دوب itti aansuudhaan Usmaan keenya jazaan keessan jannatul firdoosi sheeka keenya gartee waan dhihootan hunda deemsifamaa tureef gartee makiinaa sheeka keenyaatiif sababni isini rabbiin sababa fedhe godhee xayyaara isinitti haa bitu isinis Usmaan keenya wallahi siif haadha manaa keetii kabajamtuu jaalatamtu yaa rab wallahi goflaa malaayikaa irra bobbaasee isin haa galchu rahmaan. Akkasuma obboleeyyan keenya kan gammachuu akkasumallee ba'aa obboleessa tokko irraa ol qabuuf sababa taatan mara keeysaniihu ba'aa isin hin dandeenye rahmaan isinirra hin kaa'in duba. Rabbil Izzaan ni danda'a subhaanahu wa ta'ala shamara ganaa heerumtee bultii jaartee buluudhaaf abdii qabdu sunnaa rasuulaa sallallahu alaihi wasallam itti dalagu akka Faaximaa fi Aliyyitti warra abdii qabdan hunda keeysan rabbiin nagayaan jaarsa gaarii isin razaqee ilmoo gaarii isin haa razaqu. Zurriyyaa saalihaa biqila gartee biqiltuu ما شاء الله ما يردين بقلة ربين سنيها ما قرصوبة أنبتكم الله نباتا حسنا دوبا ilmaan gartee fujjisa ka mataa jabaatu rabbiin isinirra haa qabu duba ee rabbiin ka fayyaa isin haa razaqu Allahu akbar duba rasuul sallallahu alaihi wasallam fakkeenya keenya intala isaanii tan akkaan isaan jaalatan miciyyoo isaanii Faaxumaa ta hattaa deeminsi isiillee yeroo akkana ichi garagalte je hattaa mishiyatahaa min mishiyati rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam je muraa rasuula rabbiiti je sallallahu alaihi wasallam namni isa laaluu fedhe Faaxumaa haa laaluu je namni nabii keenya laaluu fedhe sallallahu alaihi wasallam isiin midhaan onnee kiyyaati muraa onnee tiyyaati je rasuul sallallahu alaihi wasallam nin jaaladha je duuba rasuul sallallahu alaihi wasallam akkasuma ilmaan isiillee nin jaaladha je nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam Hasanaa fi Hussein jechuudha. Kanaaf duuba obboleeyyan kiyya Faaxumaadhaa fi Aliyyi gaafa wal fuudhan radiyallahu anhum bultiin isaanii ka jaaramte maallaqa irratti miti yookaahu jiruu akka nuti hawwinuu tanatti irratti miti sunnaa rasuulaa irratti sallallahu alaihi wasallam. Faaxumaa jechuun ta rasuul salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Barakallahu fiikum. Wal dhaqqabsiisaa hundi keessanuu bakka jirtanii. Barakallahu fiikum. Wallahi sheeka keenya Ustaaz Qaasim isin afaan illee dubbachuun feene wallahi. Dhugaa rabbii isiniitu narratti haq dubbachuudhaaf garuu insha Allah dhiifama naa godhaa obboleeyyan kiyya isin hundinuu wallahi. Duuba rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee tazawwajuu fuudhaa alwaluuda alwaduuda fa innii mukaasirun bikum al'umam tan akkaan isin jaalattu fuudhaa tan akkaan hortu fuudhaa jee. Duuba waa sadi waa afur tunkahu almar'atu li arba'in jee waa afurii fuudhamti jee bareedina isiitiif qabeenya isiitiif diin isiitiif shanyii isiitiif jaa rasuul sallallahu alaihi wasallam. Fadfar bidhaati diin ta diin qabdu filadhu yookaan taribat yadaak harki kee lafa hammaarte kasaarte jee rasuul sallallahu alaihi wasallam yoo ta diin hin filatin. Kanaaf duuba shamaran isin filachuu qabdan shabaabban keenyaan baana. Tagaree Zoom keessaa, tagaree WhatsAppii keessaa, ta bakka Qur'aanaa jirtu filadhaa duuba. Ta halkanii guyyaa Qur'aana kana maxxantee Qur'aanaan addan baane saahiba Qur'aanaa filadhaa duuba. Rabbiin jaarsa gaarii isin haa razaqu shamarran teenya. Du'aan isinii godha amiin ja'a. Bakki tuni fuudhaa heeruma jechuun goojjoo lagaatii miti jara keenya. Goojjoo ooyiruu tan arra diiganii tan arra ijaaranii boru diiganii miti duuba. Wallaahi al'aziim. Duuba رب سبحانه وتعالى اللهم إنا نسألك زوجة صالحة ورزقا واسعا وعلما نافعا وولدا صالحا. يا رب يا رب ارزقنا الحور العين يا الله ارزقنا حور الطين. ربي انت هروف الرا تلفم تتنادي سنا رزق. ربي انت فايا جنة تلفم تنور العين ربي سنا رزق. تنيجا قد Ee gartee tamallaa kukkurfoo. Ee Allahu akbar. Yaa Rabbi ta iimaanaan gartee keessa isiidhaa bareechite. Yaa Rabbi shabaab keenya razaq. Ta Rabbiin keessa isii iimaanaan bareeche. Keessaa gubbaa isii sunnaa rasuulaatiin ta rahmaan bareeche. Rabbi sana harka gudu. Ee gartee beektu جزاكم الله خيرا جزاكم الله خيرا عبد الكريم تديسو تتيسو تإلم المرة لفا خيسو اي والله تجالل كيس أني كيس أني إسي كيس سكيسو تسي قصد تسي خيسو إيه لال يا رب الله أكبر ربي تنكسي سنارزق تقوم فري تبلغا أنني شني فاطمة نبي ربي سنارزق شني هوا درجم ربي سنرها كببو إيه قد قد فهمتو شنمتو إيه قد دافع تن عبد القادر إيه قام يتشير جاني بربادي يدور الله أكبر هو لا يسنتو غرغر فجاس مندر بقاس ربي سنرها كببو يا الله إيه قرتي شمرة قسمك جرتي شني متي جرجان شني متي شني متي دچما قتي جندو بالكني گویا يا رب شني الله أكست دوبا شمرن تينيا أمو تبكدين جرت والله نمني إسنك يا فمنجر ربي حافظ القرآن سناقول ربي المجاري رجلا صالحا المهاتي أي بست كان أستاذ قاسم أمانو كان فا كان كشيخ عثمان كان فا فكين يعني سنقول إيه ورا كان ربي سنتها والله كايسن بلفت لا كان إسنيري إيه كان اسم كان بيجرا كأمة كزاديف تنو قلابتني كاتني كان أنا كان هدو فيديو وننقر نبيكني بيتا ببريدو كان أسرة تاوكنا والله والله كوان الرادربن كوان الرادربن كان كم نكان كان كان عرب بسني آخر نكار همان كيسا قبا بريتش والله هدو جرا أس كيسا وري وري أولين بين كسورام مول النبي كرب رحم كرحمن سبحانه وتعالى كيسا قبا إساتولج إيه يا ربي جل ربي سنين رهاقب صاحب الشيطان ربي سنين رهاقب دوبا إيه قرتي نجيفما كيسا قبا نسان نجيفما إيه قرتي ربي سنين رهاقب فك اللي نسل إيه ربي سنين رهاقب دوبا حقق أولا موزات نياتمي دربمي همبا ربي سنين رهاقب شمرن تيني دوبا والله ربي سنين رهاقب دوبا أبارما صاحب الشيطان ربي سنين رهاقب دوبا إيه يا رب تنك علي ربي سنين تهاقب دوبا كجال الخيس يوجاه تو أسين ألوفة كرامة قرمي لا قدين لك يبرجون يوجا قدين قرمي لا وفتمتاني أن تجيبر والجال لكيس دوبا ولين بولن دوبا جال لدين جال لجتشو صفات أمت أجبويا وجبل بولته جال لجتشون جرورة ربين جال لإسني فاكن والله دين جرورة ربين دين إسني فاكنه بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وفي والله لجمتشو أستاذ قاسم أمانو فولا إساني كان يرو لاله والله كان ما أدري ما في أداني شيخ إبراهيم كان ربي هجالته والله ما يوجد ربي نمني ربي جالته نمني ربي هو جالته إيه نبرة أبو ربي شو هجالته عبد الكريم أركان قتاي ميتا أركان قتاي أبو ربي سن هجالته ما لي جناني أنا دعائي نمني يو كراتو أني راكراتو بيكاني والله بيك ما لي جناني وانو فيك يا تايمي دعائي أني راكراتو بيكوفي نما دعائي أني راكراتو اللي بيكا والله أبو أكو مسن أني تيسن كيسا بافتني كرتن كان والله وان اسن كرتن كل ربي نوها أواتو آمين وانو ما اسن كرتن كل ربي نوها أواتو آمين وانو ما اسن كرتن كل ربي نوها أواتو آمين آمين وان شيء اسني كرتن كل ربي سني أواتو واني جدن قرو عثمان يتلي وسواتش سني كماني عثمان نسني دي سني با إبريدا أنا فنيان اللي فونغا الكان اللي كانوا أرجعتني بق إنسان جدًا سام بريدا كاسي تيمتي ما أدار كيف فتا لينقد تكول بافتي سورة كي يهيتي الرجورفتي هذا تيا جدين هذا تيا نجلا نكوبستيني نجلا الركتين جدين هربا مالي بولتا أنا كجرو بيجامبا فاجو والله رجوا بار هربا مالي بولتا ما إنكم تجرين مالي بجنان osoo nama bira jiran takkiyyuu ka biyya itti dhiyaatan san irraa dheebotanii ee bareeda ee rabbii kiyya Qaasim jechuun wallahi dhuguma isin hima namni biyya fagoo sirraa jiru tokko akka nama qabrii keessa jiru yoo carraa wayii carraan namtichaa san ittiin argattu wayii rabbi si hiree wayii argatte malee baay baay mataatti of hin dhukkubsin takka. Namni dheengadda Sheek Raayyaa yookiin Sheek Mahammad Amiin Sheek Amiin Ibroo jaaladha jettee akkasitti ofirraa bootte illee akkasi fagoo jirta. Fagoo maaliif jennaani wallaahi sheekaan dheengadda waa jedhe beeytanii. Silkii dhaabadhee sheeka bira haasaye. Namni wayii Sheek Abdurrahiim Sheek Abdurrahiim Dooyyootiin haasaye Doktor Abdurrahiim Doktora sheeyni osoo ta duraallee silaa jaartii ta dura fuudhuu qabu maana ta dhumarra fuudhuu qabu awwalatti fuudhe jechoo baatanii jedheen. Waan kana waan dhagahee jiruuf harka qullaa hin galchinu asiillee gad hin dhiifnu jennaan wallaahi isheen ija isaan na laalaniin haga ammaa ija foon na dhaabatti wallaahi. Ija isaan na laalaniin itti maramee baabaa kiyya dhiifama jedhee dhungadheeti akkasitti ija san ofirraa gad deebise. Wanni waan kana isiniin jedhuufi yoo sagalee kan kee kana dhagahan maal jedhan laata isheen quba qabdanii laata? Maaltu maaltu itti dhagahama? Dhageeffadhu. Ati nama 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 akkasiiti nama akkasiiti nama isaaniin malu bakka san illee ilaalladhu jedhi bakka hin taane hin dhaabatiniiti. Wanni ani akka nam tokkootti itti isinii himu shamarran teen. Yoo durallee badii barbaadde daladde inna Allaha gafuurun rahiim. Rabbiin araaramaadha. Araara waliinillee shadiidul iqaabiillee duubumaan jirti akkasuma walii fudhadhu. Yoo dura badii feetellee dalayde waan barbaaddellee yoo dalayde Rabbi araaramaadha. Mee Rabbii keetii tawbaa qulqulluu deebi'i. Qulqullitti tabakka najisaa lammata deebitee hin dhaabbanne Rabbii keetiitti deebi'i. Gadi taa'ii kabajaadhaani kabajaadhaani yaa Rabbi jedhi yaa Rabbi jaarsa waa hunda naa ta'u naa kennii kaaliqa kan kee jala harka qabadhu. Wallaahi Rabbi sii kennaa dhageeffadhu. Yaa Rabbi jaarsa waa hunda naa ta'u jaarsa waanuma hundaan naa hammatu jaarsa ilmaa ilmooti yaallee abbaa tahee anaallee abbaa manaa gaarii tahu yaa Rabbi naa kenni. Wallaahi barrii kan kee cufadhu ifaa dhaamsi dukkanatti Rabbii kan keetitti ol asaafadhu. Dukkanamaaf siin jedha beeyta qalbii tan tee tanatu waan garaagaraa irraa xumaaniinaa argatee kaaliqaa walitti sii qajeela. Girgiddaa sin laaltu barreeffama girgiddaa irraa laaltu yeroo san wallaahi.